Ashama harka fuune dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun wixata roobiidhaa fi jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaaf odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenya irratti hundaa'uudhaan waan argamee fi waan dhaga'ame keessaa ijoo kan ta'anii walitti qabnee kan ilaalludha. Waan isin kanaan dura dhageessanii bal'inaan irra deebinee karaa adda addaatiin miidiyaaleen adda addaa akkamitti gabaasanii namoonni adda addaa maal jedhanii kana ilaalla. Waan isin immoo dhageenyi gaggabaabsinee gurra isin buufna. Qophiin kun kanarraa kan guyyaa jimaataa har'aa jechuudha. Amma eegaleera kan biyyoota keessa jiranuu fi kan saba keenya keessa deddeemaa turanii waayillikoo Magarsaa Boonaatu isinii dhiyeessa. Qophii kana lammanii anaa fi Magarsaadhaan Bafqaaduu Morodaati kan qopheessee isinii dhiyeessu. Amma dhuma sagantaa keenyaatti akkasiin nu wajjiniin turtanuu. Isin affeeraa gara Magarsaatti isin dabarsaa turtii gaarii. Tole Bafqaaduu galatoomii qophiin silaa qophii argaa dhageettiiti waanuma biyya keessatti haala biyyaa kanatti deddeemaa jiru waan gurri namaa qabu wal odeeffachuudha. Haalli maanta biyya keessa jiru silaa jijjiirama keessa waan jirruuf waa hedduutu sooshaal miidiyaa fi akkasuma ammallee gurra namaa jidduutti hedduu deddeemaa jira. Kana keessaa gaa yaaddoon uummanni Oromoodhaa qabu guddaa waa'ee nagaa waan taateef gama nagayaatiin eegalla. Akkuma ammaan dura gabaasaa turretti haalli nagee naannoo Oromiyaa kana tasgabbeessuudhaaf bobbaan jirtu hedduu koreen tekniikaa tan dhaaba adda bilisummaa Oromootii fi akkasuma mootummaa Oromiyaa jidduutti marii godhaa turte. Waan akkuma roobii dabarte ibsa gabaafnetti itti baha bobbaa isaanii wal mareechuudhaaf magaalaa Finfinneetti galuutu himamee jira. Guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee galuutu himamee jira. Akkasuma galuu isaanii malee akka duraan yaada lafa kaanitti guyyaa kamisaa eega galan booda mari'atanii waa hunda eega gilgaalanii hubatanii booda qaama dhaaba bilisummaa Oromootii fi akkasuma ammallee gara mootummaattis gabaasaa eegalchanii booda miidiyaa irratti gabbahanii ibsa baasuudhaatu himamee ture. Garuu ilaa hangaarraa amma dura eegaatuma jirra. Wanni isaan gabaasan hin mul'anne tarii laata marumaan duraa dheerata jenneeti fudhanna. Gara biraatiin akkasuma ammallee bobbaan naannoo zoonii kibbaatti hedduu godinaa Booranaa keessatti manguddoon guyyaa ijibbaataa guyyaa shanan sila koreen tekniikaa dabalteef san eega dhume booda nu obsaa jedhanii guyyaa kaleessaa bobbaa manguddoon godinaa zoonii kibbaatti bobbaatee hedduu ajajaa waraanaa zoonii kibbaa gollichoo dhiddeedhaa dubbisuudhaaf sagantaan bobbaate. Ilaa haga ammaa oduun siidis amma dura hin baane garuu gara biraatiin gaa odiin akka jettutti amma dura gollichoon dhiddeedhaa qabxii 11 ammaan dura abbootii koree tekniikaatiif erge haal dureen akka guutamutti erge sanumarratti cichee jiraachuudhaatu oduun odeeffamaa jira. Gama manguddootti wanni bobbaa sanarratti wanni godhame hin jirtu gaasanis numa eenee jechuudha. Akkuma ammaan dura jennetti haala nagaa irratti naannoo ammaan tana guyyaa kaleettii fi guyyaa dhiyeenya kana rakkoon naannoo godinaa Gujii bahaa aanaa Oddoo Shaakkisootti rakkoon akka jirtutti himama rakkoo sanaan kan wal qabate manneen gubachuu fi akkasuma ammallee namoonni 10,000 ol qe'ee isaaniirraa akka godaananii magaalaa Shaakkisootti gandeen irraa godaananii jiranitti gabaafamaa jira. Rakkina uumame kanaan lubbuun namoota 5 akka galaafatamte akka ajjeefamanitti miidiyaadhaaf guyyaa irraa jiraattota irraa ibsa kennamaa jira. Bakki rakkoon tun itti dhalatte jedhamu naannoo aanaa Oddoo Shaakkisoo biqeetti ammaan dura Oromoota naannoo Harargeedhaa jiraachaa turan gaafa rakkoon hongeedhaa isaan qunnamtee rakkina saniif gaafa Junaayid Saaddoo pirezidaantii bulchiinsa Oromiyaa ture achirraa fidanii naannoo san qubachiisan. Isaan sanirra rakkinni gahaa jira jechuudha. Uummanni himanii jiranii. Wanni guddaan ammaan tana jiru gaa haala rakkina kana uummanni jiraattonni akka himanitanitti abbootii qabeenyaatii fi humna mootummaa gariitii wajjin wal tahee qabeenya saamuudhaa fi akkasuma ammallee investimeentiidhaaf misoomaaf dachiilee teenya waan barbaadaniif rakkina irratti fidaa jiran jedhanii jiraattonni gara tokkoon himanii. Gara biraatiin akka miidiyaa irratti ammaan tana miidiyaa irratti ibsamaa jirutti akka arraan tana bulchaan aanaa Oddoo Shaakkisoodhaa obbo Alamuu Jaarraa akka miidiyaadhaaf ibsaa jirutti humna hidhatteetu
naannoo san sossowaa jira humni hidhatte sani waraana mootummaa irratti dhukaasa banuudhaan rakkoon san uumamte. Kanaafuu mootummaan waraanni mootummaadhaan naannoo san qubatee gandeen san qubatee rakkina san hiikaa akka jiruu fi humna hidhatte san akka to'achaa jirutti ibsaniiti jiranii. Gara biraatiin ammaasiin obbo Boruu iddoodhaa itti gaafatamaan hoogganaa nageenya aanaadha. Innis akka ibsatti mootummaan rakkina hiikuudhaaf naannoo sanitti bobba'u malee humniti gareen hidhatte tan hin beekamin gaamma dura hin beekamin jaanii dubbatanii sosochii akka jirtutti gabaasaniiti jiranii jechuudha. Gara biraatiin Bafiqaaduu oduun gaariin gaa akkuma rakkoon jijjiirtutti oduun gaariin mul'achaa jirtu. Rakkoo naannoo yeroo dheeraadhaaf naannoo bulchiinsa Oromiyaatii fi bulchiinsa Somaalii hedduu ture keessattuu naannoo Cinaaqsanitti deddeebi'ee guyyuu lolli banamaa godhamaa turee fi akkasuma ammallee namoonni naannoo sanarraa hedduu qeerraa buqqa'anii guyyaa guyyatti nama du'e lakkaawaa yeroo dheeraadhaaf as geenye guyyaa kaleetti wanni gaariin takka naannoo sanitti dalagamuudhaan dirree bahanii akka aadaa duriitti gatta'anii gosti Oromoo keessaa gosti jaarsootii fi gosti girii Somaaliyaa keessaa gosti girii isaan lamaan wal gatta'anii manguddoo jidduu filanii manguddoo 12 gama lachuurraa filanii rakkina waa akka walumaa galattuudha. Araarri waaraan akka taasifamu irratti sirna bareedaa gaggeessuudhaatu himamaa jira. Gama lachuutiinuu bulchiinsi naannoo irratti argamuudhaan irra guddaan ammoo manguddoon akka aadaa duriitti gatta'anii rakkina akka hiikkatanitti himaniiti jiranii. Akkasumatti ilmallee maasiin gama lachuutirraa manguddoo 12 filuudhaan fuula dura naannawa bulchiinsa Somaaleetti gosti girii akka konfiraansii qopheessitee konfiraansiin gosa jaarsoodhaa yaamte akka mariin cimaan akka gaggeeffamutti baallama walii galaniiti jiranii. Haala kanarratti itti gaafatamtuu waajjira bulchiinsa kominikeeshinii godina Harargee Bahaa aadde Boonsituu Ibraahim akka ibsa miidiyaadhaaf kennite irratti haalli amma dalagamee kun kan duriin adda ta'uudhaa fi akkuma aadaa duriitti rakkina san akka hiikkatanii ammaahu yeroo ammaa tana koreen eega ijaaramtee booda gosti jaarsootii fi gosti girii akka duriitti horkee deebi'anii akka waliin jiraachuu eegalanitti ibsitee jirti. Uummannis duraanuu nuti uummata waliin qubatee jiru garuu bulchiinsa duraanii rakkoon asirra nutti uumee jira malee nuti uummata loluu miti uummata rakkina qabu miti jechuudhaan walumaa galattuu ibsa bal'aa uummannis kennanii rakkinni hiikkatee jira. Hooggantoonni mootummaas gama lachuutirraa irratti argamuudhaan rakkoon akka hiikkatutti irra walii galanii jiranii jechuudha. Gara biraatiin Bafiqaaduu ammaas sooshaal miidiyaa irratti oduun akkuma deengaddaa ibsinetti oduun ammaan tana bal'inaan namni irratti yaada kennachaa jiru haasawa pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa deengadda mana caffee Oromiyaatti godhee fi akka inni ammaan dura godhe walitti fiduudhaan namni ammaan tana miidiyaa gubbatti hedduu haala hamaatutu hedduu haafamaa jira. Walumaa galattuu akka ibsa akkuma deengadda jennetti Lammaa Magarsaadha haala bulchiinsa Oromiyaa gaafii miseensonni caffee gaafatan irratti hundaa'uudhaan akkaataa akkamitti bulchiinsi Oromiyaa haala Finfinnee itti ilaaluu irratti gaafii dhiyaateef akkuma deengadda ibsinetti inninis bulchiinsi naannoo Oromiyaadha Finfinnee irratti akkuma yaaduma uummanni Oromoo qaba jechuudhaan ibsuudhaatu mul'ataa jira jechuudha. Garuu gara biraatiin ammaan dura gaafa naannoo bulchiinsa Somaalee irraa Oromoonni naannoo Somaalee irraa buqqaanii miliyoonatti lakkaawaman karaa Bahaa Harargeetii irraa buqqaanii biyya keessa deemanitti irratti uummanni gaafii walgahii ODP irratti gaafii gaafatan irratti deebisuudhaaf gaafiin isaa uummanni gaafate uummanni magaalaa keessa namni Oromoodhaa magaalaa keessatti qubachaa hin jiru. Uummanni Oromoodhaa ammallee baadiyyaa keessatti qonna irratti hafee jira. Akkasuma ammallee tiifattumaa fi loonuma jala deemaa jiraati. Yoomi uummanni naannoo magaalaatti galee jiraata gaafii jettutu mamanii irratti dhiyaatee gaafii san deebisuudhaaf Lammaa Magarsaa lakkii qubachiisaa jirra. Uummata naannoo Somaalee irraa kun baqatanii dhufan kanaahu magaalaalee naannoo magaalaatii fi naannoo magaalaa adda addaatti adda hirree qubachiisu jirra waan jiru ibsu isaati irratti odeeffannoon cimaan ammaan tana naannoo sana irratti hedduu afarfamaa deemaa jirti jechuudha. Gara biraatiin haalli itti namni itti hubatee fi waan inni odeeffannoo inni ammaan dura jedhe ta'amma jeetan walitti fidanii akka amma jedhetti odeeffamaa jirti jechuudha. Haa taatuuti akka Lammaa Magarsaa jedhetti namni Oromoodhaa ammaan booda magaalattis qooda magaalaa keessa jireenyaa qooda fudhatee akka jiraatutti irratti
dhiibbaa ni goone jechuudhaan ibsee jira. Walumaa galattuu dhugaan jirtu mootummaan Oromiyaadhaa nama isii magaalaa keessa qubachiisuudhaa fi karaa magaalaatiinis akka nagada irratti investimentii irratti bobba'an godhuun dirqama isaaniiti. Bara dheeraadhaaf akkuma beeknutti uummanni Oromoo magaalaa irraa ittifameetuma qonnaa fi teeffattee irratti booda'anii jira kuni jijjiiramuu qaba jechuudhaan irratti bobba'uun amma dirqama mootummaati jechuu barbaadeeti. Wanni gara biraatiin odeeffannoon har'aan tana haarayni guddaan ijoo guddoo qabattee deemtu waa'ee ayyaana Aduwaa kan bara 123ffaa magaalaa Finfinneetti kabajamuuf deemutu guyyaa boru kabajamuuf deemutu hedduu ijoo miidiyaa irratti har'aan tana odeeffannoo guddaa ta'ee jira. Haaluma kanaan guyyaa boru ayyaanni magaalaa Finfinneetti kabajama. Haala kanarratti maasiin kabaja ayyaana kanaatiif atileetonni fiiginsaan fiigan guyyaa sanbata guddaa jechuudha guyyaa dilbataa guyyatti aanu fiiginsa kiiloomeetirii 10 akka fiigu qopheessanii fi sanirratti kiiloomeetirii 9.5 booda meetira 500 hafe miila qullaadhaan miila duwwaadhaan fiiguudhaaf akka if qopheessan atileetiin Daraartuu Tulluudhaa irraan tana BBC irratti ibsa bal'aa kan ta'e turte haala kana fiiguudhaaf kophee malee miila duwwaa fiiguudhaaf ammallee leenjisaa kan jirtuu fi wanni yaada kana yaaddeefis abboottiin teenya bara gaafa Aduwaa san osoo kophee hin qabne miila duwwaa deemanii diina akka mo'an yaadachuudhaa fi isaanillee haala isaan itti lolan yaadachuudha jechuudhaan ibsa bal'aa kan ta'e jirti. Gara biraatiin ammaasiin ayyaana Aduwaa baranaa kana magaalaa Finfinnee kabajamu kana miidhagsuudhaaf akkasuma ammallee mul'isuudhaaf artistoonni akka Hacaaluu Hundeessaa fa'aan qeerroo walitti qabatee farda naannoo Tuulamaa kanaa wajjin farda boonsisanii naannoo Finfinneetti akka gaddeemaa jirutti miidiyaa irratti sooshaal miidiyaa irratti hedduu himaa jira. Walumaa galatti maasiin koomishinii poolisii magaalaa Finfinneetiis haala kana akka nagayaan xumuramu tasgabbii qophii cimaa akka godhanii jiranittis gabaafamaa jira. Gara biraatiin ammaasiin bulchiinsi kantiibaa magaalaa Finfinneetiis karaa daandiilee itti namni ittiin sossoo'u irratti illee ibsa bal'aa kennanii akka bulchiinsi daandiilee namni itti deemu akka qophaa'ee deemu irratti marii akka taasisanii jiranitti himamaa. Walumaa galattuu akka ilaalamu kanatti ayyaanni guyyaa boruu kabajamu taa'u kun bifa miidhagaa fi bifa addaa qabaachuutu mul'achaa jiran fakkaatti. Tarmaan qaba Fiqaaduu. Galatoomii Magarsaa egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota qophii argaa dhageetti. Kun qophii argaa dhageetti wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbuu keessaa inni har'aa kan bitootessa 1 bara 2019ti. Baga guyyaa har'aa geessanii Magarsaan waan biyya keessa saba keenya keessa jiru keessa waan fuffunaane waan ijoo ta'an irratti waan nu dubbate qaba. Kan biraas egaa biyya keenya keessa waan ta'aa jiru amma waanuma miidiyaa irra jiru waan gurra namaa keessa afaan arraba namaa keessa jiru isas immoo itti daddaballee ilaalla ammallee nu wajjiniin turaa jenna. Akkuma Magarsaan kaase egaa inni duraa kamiiniyyuu taanaan waa'ee saba keenyaati dhimma saba keenyaati. Kana ilaalchisee maaltu godhamaa jira keessumaa nageenya buusuudhaaf waboodhaaf mootummaa gidduutti wanti deemaa jiru maalirra ga'ee gadda sajjeen ka dubbannetti abbootiin gadaa yookaan immoo koreen tekniikaa araaraaf deemee ture gara Finfinneetti deebi'aa jira ibsa kennuu jennee turre ammarraatti ibsa kennine Finfinnee galuu duwwaadha kan dubbatanii egaa gaariidha namoonni biraa namoonni immoo gara qabsoo nagaatti deebina jedhanii gara mooraa waraanaatti mooraa leenjiitti galaa jiru gara xolleetti warri biraas immoo warri didanis akkuma didanitti jiru. Kana keessaa kanaan dura kan kakaasaa turre karaa lixaa irraa maroodhaa kan dubbachaa turre karaa kibbaati immoo gullichi dhangeetii kan dubbachaa turre hooggantoota waraanaa warra didanii jechuudha. Warri biraas amma dubbachaa jiru kana keessaa godina Gujii Bahaa keessaa hoogganaa waraanaa kan ta'e Jaal Magarsaa Lammii gidduu kana miidiyaa irratti dubbataa jira. Innis namoota harkaan kennine keessaa nama tokkodha. Namoota hin galle keessaa ammallee gaaffii qabnaa amantaa hin qabnuudha kan jedhee inni dubbataa jiru gidduu kana guyyaa har'aaf kaleessa miidiyaa irratti kan dubbachaa ture. Kana booddee akka inni jedhetti mootummaan egaa warra fudhatee warruma kanaan durayyuu warra galees egaa xinnoo qeequu barbaadeera. Miseensuma keenya iyyuu miti warra murannoo hin qabne kanaan durumayyuu jedhee qeequu yaale. Kana booddee mootummaan immoo tarkaanfii duratti fudhachuu hin jalqabaa.
Abaawoodhas nuun jechuu dhiisuu danda'a. Shiftoota jedhee karaa adda addaatiin waraana nurratti banuu danda'a. Nu garuu ofirraa ittis nama dandeenyetti kaayyoo manaa baaneef qabna. Damooza barbaachuuf jennee miti, bu'aa addaa barbaachuuf jennee miti kan manaa baane. Gaaffiin saba keenyaa amma deebi'utti itti deemna. Wareegama barbaachisu immoo hin kaffalla wareegamna waan jedhu haasaa godheera dubbateera. Egaa inni ilaallaa akkuma kanaan dubbiin mariin jaarsummaan akkuma kanaan dura dubbachaa turre ammas taanaan itti fufuu qaba. Walitti deemanii haasa'uun humnaan wal barbaachuu kanarratti ittuu filannoo isa dhumaa ta'uu dhabaate gaariidha. Karaan lolaan deemanii rakkina hiikuu kuni. Kun kanuma akkuma agarsaan jette gariidhaaf jaarsoo gidduutti jaarsoliin biyyaa keessa galanii rakkina waggaa baay'ee turedha kuni. Ittuu jaarsummaa kanaan uume inni baay'ee waan nama gammachiisudha. Akkuma achirratti dubbatame jedhame rakkina kanaan dura nutti uumame warra namoota siyaasaa hoogganu bu'aa siyaasaa nurraa argachuu barbaadutu walitti nu buusee rakkina keenya kana ammarraatti babal'isee diinaan nu godhee akka nu wal ajjeefnu wal gaarreffachaa jiraannu nu godhe jedhanii dhugaadha. Kana hambisanii karaa aadaa isaaniitiin karaa safuu waaqayyootiin ittuu fixuu yaadame wanti kun gaariidha. Karaa kanaan karaa namatti deemaa jiru gaariidha. Jaarsoliin biyyaa gariidhaaf jaarsoo walitti araarsuudhaa fi Oromiyaadhaaf Somaalee keessatti deemanii wanti jarri godhaa jiran baay'ee gaariidha. Kun akkuma itti fufuu bakka biraatti illee akkuma aadaatti akka itti fufuu abdii qabna. Kan biraa gaasa ibsa obbo Lammaan kennan irratti wacni sooshaal miidiyaa kanarratti godhamaa jirudha. Sababuma barbaachuudha kuni. Isheen maal keessaa argannaadha wanti tokko akkas hanimuuniin faranjiin jettu kun dhumaa jira. Warri kanaan dura harka rukutaa fi ture afarsaa fi ture amma gara ajandaa isaaniitti deebi'aa jiru. Kanaan dura namoonni tokko wanti jarri wacaa turanii fi yaada jarri kun fudhatanii dhufan keessaa ammamirraa kutannee ofii keenyaatti fayyadamna yookaan immoo jara kana deeggarreetu iyyuu harka rukunnee fi karaa keenya irratti akka jarri nuu goran akka fedhii keenya bakkaan gahuudhaaf jarri hojjetan goona jedhanii ilaalanii warra mabdiirraa dhabanii ajandaa isaaniitti deebi'uu isaaniiti kun rakkina guddaa miti. Mormiin amma ka'ee waan Lammaan Finfinnee irratti dubbate irrattis mormiin ka'aa jiru waanuma kana ilaallatudha. Waan nama dhibu argaa jirra amma ibsa tokko kan warri paartiin saba biraatiif dhaabanna jedhanii lolaa jiran tokko keessumaa maqaa Amaaraatiin dhaabbanne jedhanii dhimma Finfinnee kanarrattis immoo ibsa adda addaa ejjennoo adda addaa cimaa babbaasaa turan keessaa dhaabni tokko amma kan dhiyoo aaraa uumame kun kaleessaaf dheengadda ibsa tokko baaseera. Bittaa Tigireetuyyuu bittaa Oromootiin nurratti geeddarame kanaafuu kana wajjin falmuudhaaf dhaabbachuu qabna. Hidhannoo soo barbaachisa ta'e hidhannee of qopheessuu qabna jedhee waamicha gochaa jira xalayaadhaan aanaadhaa fi onarra namoonni jiran yookaan qondaaltonni jiran xalayaa kana barreessanii hiraa jiru. Sooshaal miidiyaa irratti wanti deemaa jiru jira. Egaa Oromootu nu bituudhaaf deemaa jira jedhee warri yaadu warri qawweedhaaf qophaa'an lolaaf qophaa'aa jedhee deeggartoota isaatiif waamicha godhu Lammaan maaliif kana dubbate jedhee yoo qeeqe waan nama dhibu miti. Wanti heeraan fi seeraan ta'uu qabu. Wanti seenaa irratti hundaa'ee ta'uu qabu. Deemuu qaba. Hojjetamuu qaba. Biyyattiin sun magaalattiin suni saba hundaaf iyyuu akka taatu sabni Oromoos immoo abbaa biyyummaas akka irraan dhabnetti ta'ee akka deemu qabsoon karaa adda addaatiin godhamaa jiru itti fufuu qaba. Karaadhuma sana duwwaadhaan yoo nageenyi biyya sana keessa bu'uu danda'u. Nagaan biyya sana keessatti yoo bu'e nageenyi saba keenya keessattis jiraachuu danda'a jechuudha. Wacichi waan nama dhibuu miti jechuudha. Karaa biraatiin akkuma Magarsaan jette gaafa ayyaana Adwaa waggaa 123ffaa kana moo'icha Adwaa kabajuudhaaf karaa adda addaatiin qophiin godhamaa jira. Karaa adda addaatiin ilaalamaa jira. Oromoonni tokko qeequmsa qabu waan kanarratti keessumaa hoogganaa waraana sanaa kan ta'e mootii Minilikiitii wajjin wal qabatee jibbaa fi qeeqachirraa qaban wal qabatanii ayyaana kanas kan qeeqanu hin jiru. Kun mirga isaaniiti.
akka waliigalaatti garuu wanti dhugaan tokko maayinni Oromoo keessatti wanta akkuma hin taanetti dubbatamaa jiru. Xaaliyaaniin biyya sana adiin Awurooppaadhaa ka'ee gaafa biyya sana dhufu Oromoo gargaaruudhaaf dhufee wanti jedhamee fudhatamu waan fudhatama qabu miti. Namoonni akkanatti yaada akkanaa qaban jiru. Xaaliyaaniin gaafa biyya seetii kaatu Oromoo, Amaara, Sumaalee jettee miti. Afrikaa akka jirutti biyya kana koloneeffachuudhaaf dhufte yoodhumayyuu Oromoodhaaf waan tokko kennuu yaaddee jette isa jarri divided and rule jedhamu kana hojiirra oolchuudhaaf malee Oromoodhaaf jettee miti. Fakkaattee waan Oromoon qaburraa fudhachuudhaaf saba walitti buusanii jechuudha. Kana akka Xaaliyaaniin adiin mirga Oromootiif dhaabbatettis fudhatanii ilaaluun gaarii miti. Koloneeffataadha. Akkuma sadarkaa addunyaatti faashistiidha. Xaaliyaaniin eenyuun iyyuu iluudhaaf hin dhufne, eenyuuf iyyuu dhaabbachuudhaaf Oromoo bilisa baasuudhaaf kan dhufe miti. Oromoodhuma bituudhaaf ture. Sisumaayyuu biyya Oromooti kan biyya Itoophiyaa jechuun akka jirutti biyya kana bituudhaaf kan dhufe. Kana kan biraa isa Adwaa jedhamu kanarrattis kan wareegama guddaa kaffale sabuma keenya Oromoodha. Warri biraa waggee hooggantoota kiiloomeetirii 100 kiiloomeetirii 50 irraa fagaataniitu kan jiranu adda addatti garuu dhaqee kan faranjiidhaan kan xaaliyaaniidhaan lolaa ture jeneraalota isaanii kan booji'aa ture lafaanis fardaanis kan hojjetaa ture caalaa dhumtisaayyuu nama keenya Oromoodha. Ayyaana Adwaa kana kabajuun yaadachuun abboottan keenya achitti dhaqanii du'anii yaadachuudha qaban yoo ta'u. Jara yaadachuun ulfina jaraatiif kennuun waan gadhee miti. Kanarratti waan sabni keenya waan itti qaana'us hin qabu ittiin boona malee biyya sana kan amma ammaatti eegee diina alaa irraa eegee asiin ga'eentu yoo jedhame Oromoodha karaa kamiin iyyuu kanarratti waan itti leeyyaannus hin qabnu sabni kun waan itti leeyyaa'us hin qabu waan itti sodaatus hin qabu. Kanarratti Adwaa kabajuu jechuun namoottan keenya gootota keenya dhaqanii achitti du'anii abbootii keenya du'anii yaadachuudha kabajuudha. Qophiin karaa kanaan godhamaa jirus dhugaa dubbachuudhaaf gadhee miti. Moo'ichi Adwaa ammoo kan Itoophiyaa duwwaayyuu miti kan Afrikaati. Akkuma jenne adoonni biyya Awurooppaa Afrikaa kana hirmatanii bitachuudhaaf kan jarri dhufanii bittaa kana kan cabsee Afrikaadhaas fakkii guddaa kan ta'e Adwaadha. Achirratti immoo gahee guddaa kan taphate Oromoodha. Kanaafuu namoota keenya kabajuun hin barbaachisa. Ayyaana kanarrattis hirmaachuunis waanuma gaariidha jennee yaadna. Egaa karaa biraatiin wanti biyya keessa jiru waliin biyya keessa jiru maayinni mootummaan yeroo ammaa isa seera shororkeessummaa jedhu kana fooyyessuudhaaf irratti hojjechaa turanii koree dhaabanii koreen sun irratti hojjechaa ture. Koreen sun amma waan tokko fooyyessee akka warri koree kun jedhutti fooyyessuu duwwaa miti tasuma haaromsina waan jedhan qabu waan tokko keessaa baafneerra jedhanii. Kanaan dura bara darbee hiriira nagaa gochuun mormanii hojii dhaabuun akka hojii shororkeessummaatti fudhatamaa ture seera sana keessatti isa keessaa baafneerra jedhanii amma kan dubbatanu. Karaa biraatiin immoo jaarmiyaalee siyaasaa adda addaa kan miidiyaallee kanaan dura shororkeessaadha jedheetuyyuu mootummaan sun tarkaanfii irratti fudhachaa ture jechuudha. Innis amma hafeera akkuma yaadatamu adda bilisummaa Oromoo Gimboot Sabaatti kuni televizyiinii keessaa isaati OMN jarri kun akka jaarmiyaa shororkeessummaatti waamamanii yookaan ilaalamanii himannaan irratti godhamaa ture. Amma waan akkana kana booddee seera sana keessa akka hin jirre kanas keessaa baafneerra jedhee koreen kun ibseera. Kun waan gaariidha. Ittuu ta'eeyyuu akka seerichi iyyuutuma badee gaariidha. Garuu fooyyessanii waan biyya alaatii dhufaa jiru kanarratti gargaarsa wayii irraa argamti miti. Wanti shororkeessummaan kun akka faashinii ta'ee biyya addunyaa kanarratti keessumaa biyya lixaa keessatti waan ittiin hojjetamaa jirudha. Kanaaf akkuma tasa abadu jechuunis waan tokko miti. Garuu haaluma biyya ofiitti walitti fidanii biyya keessa sochii biyya keessatti godhamaa jiru sirna diimokiraasii mirga diimokiraasii shaakaluudhaaf waan namni godhu kana shororkeessummaadha jedhanii fudhachuu kana keessa hambisuun gaariidha. Karaa biraatiin kanaan dura silkiin namaa bilbilli namaa kun hin to'atamaa ture.
keessumaa imeeliin walqunnamtiin karaa kamiin jiru iyyuu mootummaan hin to'ataa ture namoota shakkanii bilbila isaanii hin dhaggeeffatu fedhii isaanii malee waan jarri barreessu hin to'atu. Amma koreen kun yaada kenne irratti kunis mana murtiitiin yoo eeyyama mana murtii malee eeyyama abbaa seeraa malee ta'uu hin qabu jedheera. Mootummaan humni tikaa yookaan immoo humna nageenyaa inni jarri jedhee waamu bilbila nama tokkoo fedhii isaa malee waan jarri haasa'u kana dhaggeeffachuun ergaa isaan daddabarsu karaa imeeliitiin karaa xalayaatiin waan deemu kana akka dhaggeeffachuu hin dandeenye waan jedhudha. Kun garuu heera biyyattii keessa jira. Kanaan duras heerichuma cabsaniiti kan jarri gochaa jiru. Bilbilli namaa kan keessumaa namoonni biyya alaatiin biyyatti bilbilamaa ture. Ittuma beeknu, ittuma dhageenyu wanti nu dubbannu hundumtuu waraabamaa ture. Keessa galaniis immoo waan tokko tokko maatiittis akka dubbataa turanii argaa turre beekaa turre. Amma wanti kun hin hafa jedhanii dhugaa. Amma akka inni hafu hin beeknu garuu seeruma irratti seera kana keessatti baasna jedhaniiru. Gaariidha. Isee bilbila namaa kana to'achuun xalayaa namaa kana to'achuun amma isheen haftu hin beeknu garuu warri seera shororkeessummaa biyya kana keessa ture kana hin fooyyessina jedhanii tarkaanfii akkanaa irratti fudhachaa jira jedhanii dhugaa. Amma fooyyessaa kana gara abbaa alangaatti ergu abbaan alangaa ilaalee waan geeddaru hin geeddara yookaan waan dabalu sitti dabalee booddee mana mareetti dhiyaatee paarlamaa jaraatti dhiyaatee akka haaraatti raggaasifama jechuudha. Kana kun jedhuun bu'aa maalii keessaa ergata sabni waan jedhu ani hin beeku. Ittuma ta'ee gara naannoo kanatti alshabaabiin maaliin kanaan wal qabatee waan jedhu irratti yoo hin hojjeta ta'e inni gaariidha. Garuu biyyattiin seeras qabdi. Seeruma sanaan iyyuu ilaalamuun hin danda'ama. Akka yakkaatti wanti ta'e akka yakkaatti ilaalamuu danda'a. Warrumti ba'aa kun gargaarsa waan godhaniidhiif waan jarri hojjete hojjanna jedhanii yoo ta'e malee tasuma isaayyuu ittuu afee ittuu badee waan nama miidhu waan sabas miidhu hin qabu jiraatus wanti inni bu'aa biyyaa buusu hin jiru. Kanaaf warri biyya alaa kun biyyi nu keessa jirru kun humna biyya alaattiin to'atu malee biyya jaraa keessatti wanti jarri ittiin godhu. Biyya kana keessaa namni tokko ka'ee namni dhalataan biyya kanaa ka'ee nama 20 nama 50 wajjeessa yoo gamoo tokko gubeellee jedhee yookaan mataatu dhukkubeeti jedhu yookaan immoo jibba irratti hundaa'eeti jedhu malee shororkeessummaadhaan jedhan warra biyya alaa yoo ta'e iyyuu maqaa kana itti kennu malee biyya keenya keessattis immoo ittiin wal nyaannaa ittiin wal ajjeefnaa ittiin walidha garagarummaa siyaasa gidduu jiru keessatti ittiin fayyadamni namni meeqa ittiin du'eera ittiin dhumeera qabeenya isaa dhabeera ittiin dararameera ittuu badee gaariidha fooyyessuu duwwaatti hin ta'in balleessuu qaba. Mootummaan suni biyyi sunis waan jedhu yaada kennuu irratti barbaadeetanii kanuma. Karaa biraatiin waa'ee sochiin kaaba Itoophiyaa keessatti keessumaa karaan Gondar gidduu kana torban darbee qabee bubbuleera wantichi godhamaa ture ammas rakkina adda addaa keessa akka jiru gabaafamaa jira. Gondari walakkeessa Gondar keessatti gara aanaa Cilgaa keessatti yeroo darbe rakkinni Qimaantiif Amaara gidduutti uumamee rakkinni uumamee jira. Wanti sun ammallee guutuutti furmaata hin arganne dhaabbilee jaarmiyaa faayinaansii adda addaa baankii waan akkanaarraa kan darbee manoomni barumsaa ammallee cufamanii akka jiran dubbatamaa jira. Keessumaa immoo aanaa 4 keessatti barattoonni 20,000 ol ta'an ammallee mana barumsaatti hin deebine. Rakkinni akkanaa akka jiru gabaasamaa jira. Keessumaa waan kana Deutsche Welle irratti murtaa'ee waa gabaasee ture. Garuu haalli kanaan dura ture keessa amma xinnoo qabbanaa deemaa jira. Tasgabbaa deemaa jira jedhu in ilaalla. Gaariidha tasgabbaa'uunsaa. Karaa biraatiin immoo humni ajajaan humna addaa naannoo mootummaa Amaaraa kanaan dura kan mana hidhaa turanii Jeneraal Tafarraa Maammoo isaati irratti haasaa godhanii turanii. Haasaa kanarratti mootummaa naannoo Tigraay komatanii jiru. Maaliif mootummaan naannoo Tigraay yookaan TPLF Amaara irratti lola banuudhaaf qophaa'aa jira. Kanaaf ji'a 6 darban keessatti dargaggoota Tigraay
walitti qabanii barsiisaa leenjii waraanaa kennaafii jiru. Kanarratti kan hirmaatan immoo jeneraalota kanaan dura mootummaa Itoophiyaa keessatti raayyaa ittisa Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa keessatti turan sooroma ba'anii kan deeman keessaa namoota akka jeneraal Abrahaa Waldamaariyaam, Leetinaa jeneraal Taaddasa Waradee jedhamanu Geetaachoo Asaffaa kan wajjiniin kan ta'anii dargaggoota Tigraay kumaatamaan lakkaa'amanuu leenjisaa jiru, waraanaaf qopheessaa jiru jedhanii dubbataniiru, komee kana dhiyeessaniiru. Kanaafuu nummoo ofirraa ittisuudhaa fi mootummaan naannoo Amaaraas dargaggoota isaa lammii naannoo Amaaraa qopheessaa jira. Ittisaaf biyya wareeraaf ittuun ta'ini ittisaaf qopheessaa jirra jedhanii dubbataniiru. Kun waan cimaadha yoo karaa siyaasaatiin yoo inni ilaalama ta'e. Dhaabbileen kun lammanii paartii tokko keessa jiru, paartii biyya bulchaa jiru, Ihaadegiin keessa warra jirudha. Amma dhaabbileen kun lamman wajjiniin qabsaa'anii warra turanidha. Warri amma gara naannoo Amaaraatiin humna tikaa hoogganaa turan isa humna addaa jedhamu kanas hoogganaa warri jiran kun warra kanaan dura jedhamu kana wajjiniin qabsoo keessa turanii yoo ilaalle humna tikaa naannoo Amaaraa kan amma hoogganaa turan nama kanaan dura hidhaa turan akkuma jeneraal Tafarraa Maammoo hidhaa keessa turan jeneraal Asaaminoo Tsiggeeti. Itti aanaan isaanii immoo kan Asaaminoo Tsiggeetti aananii jiran Koloneel Allaba Lamaaree namni jedhaman kanaan dura Eertiraa keessa dhaqanii mootummaa TPLF nama lolaa turanidha. Jara kanatuyyuu amma taayitaarra jira dhimma tikaatii fi dhimma nageenyaa kan naannoo sanarratti ilaallatu irratti jarreenni kun kanaan dura waatii wajjiniinis warra dhaabbatanii lolaa hojjechaa turanidha. Achi immoo mootummaadha TPLN warra qabamanii mana hidhaatti galanidha. Haasaan kun wanta akkana gaafa jara keessaa bahee jedhu hinadhaa xinnoo. Inso nama sodaachisas eessatti deema. Jarri lamman iyyuu inni tokko na waraanuudhaaf qophaa'aa jiraan immoo ofirraa ittisuudhaaf of qopheessuu qaba jedhee albee qarataa jira, eeboo qarataa jira, waraanaan of qopheessaa jira. Kana kan ifatti bahee dubbatamaa jiru. Eessa deema laata wanti kun jedhamu hin beekamu. Garuu wanti jiru kana jeneraalli Tafarraa Maammoo wanti isaan dubbatan isaatirratti akkuma waliigalatti kan dubbatan kana TPLF dargaggoota Tigraay nurratti qopheessaa jira waan jedhudha. Kun immoo of qopheessaa jirra waan jedhudha. Karaa biraatiin egaa wal hidhachiisuu hidhannoodhaanis qophaa'uu qabna wanti jiru. Sila kaaseera waan tokko ammas paartiin maqaa Amaaraatiin hojjaa dhaabbatu tokko hidhannoodhaafis of qopheessuu qabna. Mootummaan Oromoo nu bituudhaaf qophaa'aa jira waan jedhu. Warri kun immoo karaa biraatiin akkana jechaa jiru. Hundumtuu hidhannoo qabachuu qabna jechaa jira. Karaa Oromiyaatiin immoo hidhannoo eeggachuu qabna jechaa jirra. Kanuma karaa kanaan wanta jechuu danda'u. Karaa biraa oduun biyya keessaa jiru pirezidaantiin biyya Keeniyaa Uhuru Keeniyaata Itoophiyaa jiru. Gidduu kana isa Industrial Parkii jedhamu biyya sana keessatti ijaaramaa jiru kana daawwachaa jiru. Muummicha ministeera Itoophiyaatti wajjiniin olii gad deemanii hawaasa dhaqanii ilaalaniiru. Achi immoo gara Arbaa Minciin kana dhaqanii ilaalaniiru. Maqaa Arbaa Minci jedhamu kana isaan duratti maqaan ni ture Oromoonni meeqa akka beeku hin beeku. Amma dubbachuun barbaannu. Mee irratti yaada Arbaa Minci jedhamu isaatiin duratti waa inni jedhamaa ture maqaan bakki sun akkanitti waamamaa ture. Irratti yaada. Garuu dhaqanii achitti amma ilaalaa jiru daawwachaa jiru jechuudha. Industrial Parkii sana jarri lammanii maaliif Industrial Parkii kana ilaaluun maal godha daawwachiisuun kanaan duramoo pirezidaantiin Eertiraas dhaqanii ilaalaniiru. Pool Kaagameen kan Ruwaandaa dhaqanii ilaalaniiru. Amma immoo Uhuru Keeniyaataatti jiru. Finfinnee keessatti Koreen Investimentii fi Daldalaa kan Keeniyaatii fi kan Itoophiyaa walgahii guddaa gochaa jiru. Isuma ilaalchiseeti egaa maaliif Itoophiyaan kan jara kana affeertee waan achi keessatti oomishamaa jiru gabaa biyya keessaa duwwaadhaaf miti kan oomishamu. Gabaa alaatii fi gabaa alaa kana immoo dura ollaa keetii kan hawwachuu dandeessu, ollaa keetti gurguruu, ollaa keetiif dhiyeessuu.
kana immoo hooggantoota yookaan immoo hooggantoota mootummaa biyya sanaatti wajjiniin daldaltoota biyya sanaatti wajjiniin jaraan wal argitee walitti fiddee wajjiniin mari'atta. Kun waanuma jirudha. Dippiloomaasii diinagdeeti jechuudha. Karaa biraatiin ifatti bahee gamantiin dubbatamne waa'ee nageenyaa irrattis jarri kun hin dubbatu ta'u. Keessumaa dhimma Alshabaab dhimma Sumaalee irratti waan irratti dubbatamu akka jiraatamu hin yaadama. Maaliif akka irra deddeebinee dubbachaa turre Keeniyaanii fi Sumaaleen mootummaan Sumaaleen Central Sumaaleen kan jedhamu kuni mootummaan Moqaadishoo wal dhabiinsa keessa galaniiru tibbana kana. Abiy Ahmed immoo kana hin barbaadu waan kana inni immoo naannoo sana walitti fiduu nageenya uumuudhaaf carraa gochaa jiru. Kanaafuu Keeniyaanii fi Sumaaleen wal dhabuun jara yaalii muummichi ministeeraa Itoophiyaa gochaa turan kana waan jala laaffisu farshaleessus waan ta'uufi waan kana irratti teenyee dubbachuu qabna jedhanii Uhuru Keeniyaataas waamaniiru ta'a. Yookaan Uhuruunis waan kana dubbachuu qabna jedhanii dhufanii haasa'uudhaaf jiru ta'a. Diinagdee duwwaa miti jechuudha. Nageenya naannoo irratti bu'aa biyyoota lammanii irrattis dubbachuu irrattis haasa'uun hin jira ta'a. Kanaafuu Uhuru Keeniyaata Itoophiyaa keessa jiru. Oduu kana kan qopheesse oduu kana warra gabaasan keessaa tokko Jaanwaa kan jedhamu maddi oduu Chaayinaatu jira. Maal jedhee mootummaa pirezidaantiin Keeniyaatii fi muummichi ministeeraa Itoophiyaa paarkii industirii Chaayinaan ijaarte daawwachaa jiru jedhe. Nutu ijaareetti kennee jarri daawwachaa jiru jedhe. Akkuma kanaan egaa waanuma ofiif ta'uu keessaa fudhatanii gara ofiitti jajallisu miti. Chaayinaan akkanatti gabaastu jedhanii isinitti himuudhumaa fi paarkii nu ijaarree daawwachaa jiru jedhee barreesse maddiin oduun Chaayinaa tokko jechuudha. Jaanwaa jedhama beekamaadha. Egaa Uhuru Keeniyaata har'a biyya isaaniitti deebi'uu yookaan immoo ayyaana Adowaa kana mootummaa Itoophiyaatii wajjiniin kabajuu hin beekamu. Inni ilaallaa amma ammaatti amma waan kana nu qopheessinetti wanti dhageenye hin jiru. Uhuruun deebi'an nu dhiisanu hin barree jechuudha. Karaa biraatiin wanti jiru waa'ee ollaa keessaatti gara Eertiraadhaaf Raashiyaa gidduutti walitti dhufeenyi jiru jabaataa deemaa jira. Akka oduun tokko dubbatutti Raashiyaa tiim kutaan biyya Serdilovisk jedhamtu garee kubbaa miilaa taphatu tokko dargaggoota fiddee Eertiraa keessatti wajjiniin taphataniiru. Kun egaa walitti dhufeenya uumuudhaaf jedhamti. Akka Serdiloviskiin jedhamtu kunis biyya keenyatti Awuraajjaa jedhamee waamamu kana kutaa biyyaa xinnoo tokko dhufanii Eertiraadhaa wajjiniin qondaaltonni jiraa dhufanii ministeera dhimma alaa Eertiraa Usmaan Saalee wajjiniin dubbataniiru. Waa'ee investimentii, waa'ee daldalaa, waa'ee nageenyaa, enerjii, waa'ee bishaanii irratti wajjiniin hojjanna jedhanii waliigaltee uumaniiru. Egaa Raashiyaan Eertiraa keessas galaa akkasii hin jirtudha. Egaa hin beekama kanaan dura bara Sooviyeet jedhamtu sanaa Eertiraa keessatti waggaa 30 lola godhamee keessumaa mootummaan Mangistuu Hayilamaariyaam gochaa ture irratti adda dureedhaan waraanaan tekniikaan gorsaan kan deeggaraa ture mootummaa Eertiraati. Lafee achi keessatti dhangala'e hunduma keessatti meeshaa Eertiraa keessatti barbadaa'e hundumtu kan Raashiyaati. Amma egaa waan sanarra deebisanii immoo ilaalu kan immoo karaa biraatiin deebitee immoo Eertiraa deeggaraa jirti. Egaa qawwee gurgurachuun maal gurgurachuun kun hin jira gabaadha jechuudha wanti hundumtu. Diinummaan hin jiru yeroo barri kun bara biizinasaati jechuudha. Warri biraa akkanatti yaadu. Kanuma ofirkaa qabna egaa har'aa fi hankanan qabu kana wanta itti dabalu Magarsa waan irra darbee yoo jiraate gabaabsituma nutti miti dhaggeeffatootaaf daawwattoota keenyaa fi boqonnaa kenninaati. Tole Bafiqaadu bal'inaan keessa deemteeti wanni inni takka dabalu waa egaa oduu ollaa keenyaa dabalarraan tana magaalaa Maqdishootitti humna Alshabaabiin hoteela Makkatal Mukarramaa jedhaniin kan Maqdishoo keessa jiru kan mootummaanii fi uummanni silaa dippiloomaasii keessatti argaman edda galgala guyyaa kalee galgala jechuudha. Makiinaa dhootuun dhoosanii
booda namoonni Alshabaab sadii dhokatanii namoota rakkisaa turanii qawween dadhabamaa turte edda guutuu dhabamaa turte arrallee egaa ilaan ammaan tana namoota sadeen achitti argame san Alshabaab san ajjeefne jedhanii ammaan tana dhukaasi dhaabbate jechuudhaan ibsanii jiranii. Gara biraatiin ammaas hanga ammaatti namoonni reefkisaa ajjeefamee argame nama 24 ta'uu fi reefkii namni du'e akka dabaluutti illee himanii jiranii. Namni 50 ol ammoo madaa'uudhaatu himamaa jira. Hedduu rakkisaadha. Jarri Alshabaab ammallee magaalaa seenanii rakkina akkanaa uumaa jira jechuun waan barbaade. Gara biraatiin mootummaan Ameerikaan illee lola godhaa jiraniin Alshabaab hedduu ajjeesaa jiraachuudhaatu himamaa jira. Haaluma kanaan wanni ollaa biyyaa tokko dabaluu barbaade. Gara biraatiin Bafqaadu waan takkatanii dabaluu barbaadu waa'ee haala ati kaabtireetti eeguu yaadadhu. Waa'ee ayyaana Aduwaa guyyaa boruu Finfinneetti kabajamu kana. Kanarratti haalli ammaan tanatti kabajamaa deemu kun bifa addaa mul'isaa jira. Akkuma jetteeti seenaa keessatti namoonni keessatti Oromoon rakkinaa garigarii warri akka rakkinaatti islaamni jira. Garuu haa taatu immoo seenaan seenaadha. Wanni takka waan dalagamte seena jechuun waan dalagame takka barreessuudha. Akka ammaan tana wannoota seenaa irraa hubatamutti lola Aduwaa kana keessatti numaatu warri fardaan iddoo lolaa ture nama Oromoo guddaa Oromoo ta'uudhaatu himaa jira. Kan ammaas kan dhugoomsu namticha gartee Faazer Maarshaal Saalvii jedhaniin kan kitaaba An Ancient People Great African Nations Oromoo kitaaba barreesse. Kitaaba san ammaas kan Faransaay barreeffame. Kitaaba san Profeesar Ayyaloo Qannootutu Yuunivarsiitii Haramayaa barsiisaa ture gaafa sanii. Kitaabni kun achitti kitaaba Haramaa irraa fuudheeti inni afaan Ingilizii jijjiiree jira. Kitaaba san irratti akka Faazer Maarshaal Saalvaa King juutti The Flood of Oromo Horsemen at the Battle of Field of Adwa jeeti footoo wajjin kaase. Inumaatu waraana san keessatti Oromoon akka fardi Oromoodha akka qooda guddaa qabutti lafa kaa'e. Kitaaba kana namtichi kun Faazer Maarshaal Saalvii jedhaniin kun nama dura nama Faransaayiti Kaatolikii biyya Itoophiyaa seenee naannawa Hararitti mataskaana duraa nama dhaabanne kuni kitaabni kun bara 1901tti barreeffame. Achirratti waa hedduu lafa kaa'ee jira. Akkasuma ammallee waa'ee lola Aduwaa kana akka Oromoon qooda irraa fudhatte ammaasiin Faazer Aleksaandar Bulaatovichis kan gorsaa Minilik gaafa san ture warra Raashiyaatti Ortodoksii jedhaniinis inninis waan bal'aa barreessee ture. Tanumaafuu seenaadha jechuun barbaade. Seenaa irratti qooda achi keessatti namni gumaache dubbachuun waan bareedaadha. Haganumaan irratti dabaluu barbaade Bafqaadu. Garsaa egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kun qophii argaa dhageettii wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isin darbuudha. Inni har'aa kan bitootessa 1 bara 2019 asirratti raawwata. Isaafan immoo walitti qabnee maaltu jedhama, maaltu argamaa jira, maaltu dubbatamaa jira waan jedhu immoo walitti qabnee wixata walitti deebina. Ammasitti guyyaa gaarii isiniif haa ta'u warra ayyaana kabajdanuu ayyaana gaarii bakka jirtanutti fayyaa ta'aa nagaatti.